Wama takka illee balleessinee biyyaan baane hin dalaganna jenneetuma biyyaa baane waan ta'eef dalagaa keenya isa irraas qabamnee hidhaa jirra. Hin rafnu, hin nyaannu, hin dhugnu, nyaanni hin jiru. Dhugaatiin hin jiru, bishaan haayilaandii takkaa si kennan, bishaan haayilaandii takkaa kun yeroo takka yoo dhuyte ilaa galgalaatti hin argattu, dheebuunis hin jira. Tokkittii oowwinis hin kanaa jira guyyaa waan ta'eef oolaa. haayilaandii kana xiqqoo tana, takkatti haayilaandii tana yoo guddaan argitan seenaa ishee ilaalaa xiqqoo tana ilaala. Haayilaandii kana takkatti dhugdee yoo ka ooltu ta'e ati namni yeroo ammaa yeroon biyya oowwaati waan ta'eef oowwa kanaan hagam akki namni miidhamu laali kaa waan kana itti gannu yaadaati. Gama qaama olaanutti haalli mootummaa keenyaallee haaluma argaatan haaluma itti beeytan kana waan ta'eef sila waa namni kun nama ajjeesee biyyaa bahee hin jiru waan ta'eef dalagachuudhaaf biyyaa bahee itti yaadaatiin waan kana nu bira dhaabbadhaa sagalee nuu ta'a isiniin jenna. Ummanni Oromoo hundi keessan qarqaarsi nu isinirraa barbaannu sagalee miti. Kalee namaa sagalee ta'aa turre hadha carraa dhufee nurra gahee jira. Namni erga qabame ka ji'a 3, ji'a 4, ji'a 5 ka waggaattu jira waan ta'eef namni akkuma duraatti itti fufee jira waan ta'eef haala hiriira kanaa malkan guutuu hin rafnu jennee murteessinee dhaabachuu jirra. Kana akka nuuf sagalee taatanii waliif geettan isiniin jenna. Xiqqaa guddaa hin jenne, dheeraa gabaabaa furdaa hin jenne, namni hundi beekaa wallaalaa hin jenne waan ta'eef nu bira dhaabadhaa sagalee nuuf ta'a. OMN hundi keessaniyyuu miidiyaa hundinuu akka nuuf sagalee keenya kana addunyaa irraan nu geettan addunyaa irra hunda nu gahee akka furmaanni tokko nuuf argamu isiniin jennaa. በአማርኛ ማስተላለፍ ሰው አለ? አይዋ በትግርኛም ይቻላል። በአማርኛ በአማርኛ፣ በትግርኛ በፈለገ ተናገር። ፊት አይታይም ማለት በዚህ ጋር ነው። ካሜራን ማሳየው በዚህ ጋር ነው። ተናገር፣ አውራ፣ ራስህ ተናገር። ምን ችግር አለ? Isa sawwariin fuula si bira jireeni. Ka dubbatu sawwariin. ፊት አይታይም። እንደው sawwariin isa kalli asuma kalli. Share godhaa, share godhaa, waliif dabarsaa. Rakkoo hamaa keessan jirra. Nama dubbatu sun bira jiru. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Muhammadan Rasulullah. Muhammadan Rasulullah. Share godhaa, share godhaa. Rakkoon kan irraa ka'ee ni irraa bannee hin dagannee rakkoon ammoo dhibamaa nurraa baasaa jennu du'a nurraa gabbaasaa jennaan isarra rakkoon guyyaa.